Media. Nurun ala nur. Suurri lubbuu tajaajilu dhangaan imaanaa zikrii quraanaa. Suurri lubbuu adaadiyyu galaa yaqiinaa zikrii quraanaa. Qaama lafarraa uumame jireenyi isaa waan lafaatii lubbuun samiirraa dhufti waan samii dhufeen jiraatti. Beelti midhaanii dheebuun bishaanii kuma huquudhaan qaama miitutti beelti zikrii fi quraanaa ruhee jiruudhaan ajjeefti. Qalamni qalbii midhaanii miti mijuu toohidaa xaa rabbiiti. Dhandhama quraanaa dhandhamsiifnu qalbii har'aaf nuu tasgabbii borullee nuuf wabii. Dhandhama quraanaa dhandhamsiifnu qalbii har'aaf nuu tasgabbii borullee nuuf wabii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Nuur Miidiyaa? Nageenyi Rabbii bakkuma isin jirtanitti magaalaaf baadiyyaa, baddaa fi gammoojjii, dhooqaa fi goodda osoo hin jedhin yaa'ee dhangala'ee hurrisee bubbisee balali'ee barrisee bakkuma isin jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jecha, akkuma beekamu torbaanitti al tokko qabannee kan isiniif dhiyaannu Nuur Miidiyaa irratti sagantaa qophii ijoolleeti. Sagantaa qophii ijoollee har'aa irratti keessummaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Keessummaan kiyya har'aas Abdulhaliim jedhama. Egaa Abdulhaliim, waamicha Nuur Miidiyaan siif godhe awwaattee yeroo kan kee aarsaa gootee sagantaa qophii ijoollee keenya har'aa irratti nu argamuu keetiif maqaa daawwattoota Nuur Miidiyaatii fi maqaa uummata Islaamaa guutuu fi maqaa ijoollee si fakkaatan hundaan ulfaadhu galatoomsiin jecha, anaa dhufu, baga nagaan dhufte. Egaa osoo sagantaa keenya kan guyyaa har'aa qabannetti gaaffiif deebii keenya kan guyyaa har'aatitti osoo hin darbin dur, mee Abdulhaliim eenyu? Eessatti dhalate? Eessatti guddate? Amma hoo eessa jiraata? Hojiin isaa hoo maal waan jedhu daawwattoota keenyaaf ufumaan of barsiise. Ani Abdulhaliim Muhammad jedhama. Sudaan dhaladhe, Kaayiroo keessa jiraataa jira. Hojiin kiyya barataa Markaza Nuur. Kan ani amma hojjetaa jiru haafiza Qur'aanaati. Qur'aana hafizu jira. Kanuma qaba. Egaa ulfaadhu galatoomi siin jecha, daawwattoonni keenyalleen akka Abdulhaliim eenyu, eessatti dhalate, eessa jiraata, hojiin isaa hoo maal waan jedhu akka baratan abdii qabna. Kallattimaan gara gaafii keenya kan guyyaa har'aa qabannetti osoo hin darbin, gaafiin keenya kan guyyaa har'aas siiraa yookiin taariika ergamaa keenyaa sallallahu alaihi wasallam, ergamaa keenya qudwaa hasanaa, ergamaa rabbiititti hidhachuuf namni tokko nama tokko nama isa jala deemu waa'ee isaa beekuun dirqama. Caalaa kalqii yookiin ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam kan guyyaa qiyaamaa shafii'aa ummata hundaaf dhaabatu ta'uu waliin, khaatima yookiin dhuma ergamtootaa ta'uu waliin, namni tokko isaanitti hidhachuun dura maaliif dirqama akka maal isaan akka tahan, isaan eenyu akka tahu deemuun beekuun dirqama waan ta'eef, fakkeenya dhufee namni tokko maalitti amanta, ergamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eenyu inni hoo, maali maali waa isaa maal beekta akka nu hin jenneef, namni hunduu waan beekuun dirqama isatti ta'u waan jenneef, yeroo har'aa walitti yeroo lammaffaa isa kenna deebisaa jirra. Hundi namaatu ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam beekee itti hidhatee, Rabbiin illeen Quraana keessatti "laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanaa" jedha. Ergamaa Rabbii irraa hidhannaan gaariin isiniif taheera Rabbillee jedha. Kanaaf beekuun dirqama waan ta'eef yeroo lammaffaa kennaaf itti deebinee jirra. Namni hundinuu bakka jirtanitti akka gurra qalbiitiin nu dhageeffattan isin gaafanna. Kallattumaan gara gaafii keenya kan guyyaa har'aa qabannetti seenna. Arif nabiyya sallallahu alayhi wasallam. فهو أشرف الخلق نسبا، فهو هاشمي قرشي عربي، فهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي. Akkana jedha hiikni isaa, ma'anaan isaa: ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam beeksisi, eenyu isaan jennaaniin, isaan caalaa uumamaati. Isaan ilmaan Haashimirraa tahanii, gosa Qureeshii irraa tahanii, Arabaa. Isaan maqaan isaanii Muhammad ibn Abdillah ibn Abdulmuttalib ibn Haashim ibn Abdi Manaaf jedhamanii jedha. كم عمر النبي صلى الله عليه وسلم؟ 63، منها 40 قبل النبوة و23 نبيا ورسولا. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam umriin isaanii waggaa 63, san irraa waggaa 40 utuu hin ergamin, utuu nabiyyummaa hin argamin dura waggaa 40 turanii, waggaa 23 immoo nabiyyii fi rasuula ta'anii tajaajilaa turanii jedhe. بماذا نبئ النبي صلى الله عليه وسلم؟ نبئ النبي صلى الله عليه وسلم بإقرأ. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maaliidhaan nabiyyummaa argatee jennaan, iqraa, iqraadhaan nabiyyummaa argate. Nabi وبماذا أرسل؟ أرسل بالمدثر. Wanni namni beekuun asirra jiraatu, nabiyyi jechuu fi rasuula jechuun, nabiyyi jechuun nama Rabbiin waahii isatti godheeti namatti geessi hin jedhin, kama waan itti geessa san ufii qofaa dalagu. Rasuula jechuun ka ufiillee dalagi jedhee Rabbiin ajajatti kennee namatti illee geessi jedheeni. Ka risaalummaa yookiin nabiyyummaa argataniin bilmuddathir, قم فأنذر jechuutu duubaan jira. Yaa mammarataa, ka'i, dinniin ummata badirraa dhoorki jechuutu duuba jira. Akkasi sanaaniin rasuulummaa argatee jedhe. بماذا بعثه الله عز وجل؟ بعثه الله بالنذارة ويدعو إلى التوحيد. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbiin maaliif ergee jennaaniin, Rabbiin wanti ergeefiin akka nama dinniinuuf, badirraa akka nama yaamuuf, ويدعو إلى التوحيد, akka gara tokkichummaa Rabbiititti yaamuuf isa ergee jedha. أين هاجر النبي صلى الله عليه وسلم؟ هاجر إلى المدينة المنورة. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam garamitti godaanan jennaaniin, إلى المدينة المنورة, gara Makkarraa gara Madiinatti hijiraa bahanii jedha. ما معنى الهجرة؟ الهجرة هي الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام. Hijiraa jechuunuu hiikni isaa, maanaan isaa maali jennaaniin, biyya shirkii irraa gara biyya islaamaatitti godaanuudha jedha. Egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Nuur Miidiyaa, sagantaa keenya kan guyyaa har'aa qabanneerraa akka itti gammaddan, akka namni hundinuu waan kana baratee beekuuf insha Allah tattaafatu abdii qabna. An qophii kana, sagantaa kana qopheessuun kan isiniif dhiyeessu obboleessa keessan Mustafaa Qaasim, gama ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin kan nu faana turan keenya Dr. Muhammad Amin Izzaddiin. Hanga sagantaa qophii biraatiin qabannee walitti deebinutti, في أمان الله وإلى اللقاء المتجدد، أترككم في حفظ الله ورعايته، هو ولي ذلك والقادر عليه، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فداك أبي وأمي يا رسول الله، فداك روحي ودمي يا حبيب الله، فداك أبي وأمي يا رسول الله، فداك روحي ودمي يا حبيب الله، يا حبيب الله. አንተ የምድር ፀሐይ፣ የዓለም ብርሃን፣ የራህማን ስጦታ በዝነቱ የቸረን፣ የነቢያት አውራ፣ የሰው ልጆች ፈርጥ፣ ከቶ አልተፈጠረም አንተን የሚበልጥ።